Abbaa tokko Abdii koo. Muziyyee maay qashtii Abdii boruu namni lama. Nama tokko na. Wayitee namni biraa. Yes. Tamaam. Tamimaa. Thank you very much. Thank you very much. Boom boom boom. Shakalaka. Haasa'ii kadhadhu. Kadhadhu sagalee caan. Kadhadhu goota koo. Firan qabdu dhiisaa. Kun garaana nyaatte. Firan qabdu kun. Buzeen teesseetti kolfuuf malee bakka kanaa ol maalajjaaf naa kenniti. Alaa shaggiraatem. Bakka asitti bashannantu dhiisi kaa mucaan. Teessee kolfuuf mirga hin qabdu yoo kennite malee. Teessee bashannantu dhiisi. Maftuwaa ነው። እንዴ ቁጭ ብለሽ ተዝናኝ ቡዜ። Manni mana keeti moderator qabdu. Manni mana keeti moderator qabdi abbaa barbaadde xalleste ati ari'atti. Ati yoo akka wanti biraatiin dhuftee ilaaluu jettee ari'atamta asii. Tibbaarrarraallesh. Buzee ta'uu hin danda'u kana booda mana abbisuu waan fedhe. Never give up jedhama. Maaliif ንግስት ናት። በቃ mana kana aangoo guutuu qabdi. ቡዜ ትላለች። ምን ትመስላለች? Wallahi kun qoraaritii bishaan keessa quuftee boqoftee duukaate fakkaatti. Moota jara wiinii koo wiinii koo. Shoo bakka mangistii tiyya mootii shamarraniitiin jedheen jira. Wiinii qabda wiinii waan hin qabu. Laa ilaaha illallah fatteen akka nama sodaachi. Maal qashti? Haati fattee taate kun bishaan keessatti boqoqte. ይሄ last game ነው። Tapha dhumaati. Okay tapha Champions League jira galgala goota ko. Champions League jira Real Madrid fi Chelsea jira hadda. Deeggartoonni Maadristaa hadda tapha injifannee afuritti darbina jechuudha. La waancaaf qophaa'aa Champions League waancaaf darbina. Galgala sa'aatii 4 akka Itoophiyaatti jira jechuudha. Taphni Champions League bareedaan bashannansiisaan. Kanaaf tapha har'aarraa nafamu በጣም የሚገርም ጨዋታ ነው የምንጫወተው። Abdulkarim Benzeemaan hadda akka hat-trick hojjetu du'aa boonee rafnaa akkas. Mee osoo kana gargar taraawii jira jettee maal see qabata hoola. Hoolaadha bara kanaaf hoola siin jedha yeroo baay'ee. Sii galee waan hoolaadha siin jedhu. Maaliif? Maal jedhe? Gargara taraawii salaannaa osoo jettee osoo gargara taraawii salaannaa jettee osoo beellamtee maal sii qaba. Kanaaf jecha bara abduusee maalatu hoolaa noonni jedhu kana. Ay intalli kun maraatteetti bakka. Hoolaa gurguratee Suudaanii keessa cabsee Kaayiroo seene. Jecha kootti fayyadamanii na arrabsuun cubbuudha. Jecha kana namni addunyaarra fidee ana qofitti. Hoolaa gurguratee biyyaa bahe sangaa Hamzaa nama sangaa gurguratee biyyaa bahe. Abaaboo lama namni jira. Wanni abaaboo. Jarana bori maalli makkaa. Mooyemmee biraa baana yoo baille abaaboo afur naa kenna. Jarana abaaboo lama. Isaan biyyaa dhufee Abaaboo naa guutaa. Abaaboon hin qabdanii? Abaaboo takka qofa. Awwal Adam shukran qaalii nama galatooma bibi. Mayyaa Yaa baatee ati abdii kun. ilma sabaa. Haadha baatee abdii qabdaa dhuguma ammatiin gara fuulduraatti abdii heerumee maal jedha jechuudha kana. Ati du'uudhaa kaatee taphan. Akka kan kee fuuliin ilmoo na keessa balleessite seetama. Zeero. Wallahi ati fi jidduu yoo ati deesse ani waa leenca shaniitii kenna yoo ati deesse torbi kana keessa ulfoofte yoo jedhe. Wallahi yoo ati deesse warabbil kaaba leenca sii kenna. Dabili dhagaadis. Si ulfooftee deesse warabbal kaabalee. Haara daminiidha. Siichi dee'uudhaaf maal? Ana mata keessa sana galchiteetiin. Warabbal kaabaa haadha faata ati torbii kana keessa deenyaan leenca sadi sii kenna kakadhee. Hin danda'amu kaasa. Osoo danda'ame rakkoo. Haati faate maaliif otuutiin dhuguma dullattii guddaa taate hin jedhuun. Maaliif qaama boqoo kee ruuza distii sadi afur bitteeti malee daa'iman beekamti kun waggaa 26. Boko ki deemsi haa boko soyyaan abbaa kiyya. Ichi dullatti adallachee distii sadi afur dhuftee kuweetiin jirtu qophaasii barrii dhufatti. Inni madaamiin haadha ta'e ruuza dhaabiyyan soogiddi bilchaatee irraa dhaabatu itti hafu. Bilchaachuu otuu ilaaltuu distii tokko fitti ruuza. Achii kaatee. Yaa Rabbi jedhi nama ofii eessa jirutu anaan waa jedha jedhee bara. Eessa jirtu ani qonnaa. Bilchaachuu fi ruuza ilaaltuu distii lama fayyadattee kallattii gurguratte malee umuriidhaan waggaa 26 jaattu ati baate. Wallahi umuriidhaan daa'ima garuu uummoo ta'eera kun du'ee bara. Haadha baate. Inni maal fuudha osoo jiru ilmooleen keessa facaasee akka ilmi hurrii gara jiraalo hurrii gara jiraalo bara ammaa tabsaa ilmoo dhalchuu irraa gale. Waan balkaa bahaa dhugaa rabbiin imaami rabbi naa badhiisu an shamarran bira ga'e. Gaafa guyyaa bicuutii guyyaa 20 wayinatti bilbilee abdusee hundi isaanii immoo shamarran bira ga'e daqiiqaan jiru. Dhugaatii amma ta'uu badhe alhamdulillah yaa rabbi keessaa na ba'a. Garuu shamarran bira ga'e gaafa guyyaan 26 darbe namni natti dawwalee boo'ee jiru abduttee keessummaa natti dhufaan jiru hundi isaanii. Dogongoraan illee haayilii qaba baqaati maanneen jedhee rabbi naa badhiisu wali. Keessummaan na dhufaan jiru kasiin qoy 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 keessummaan na dhufaan jiru kasiin jedhan ati maal inni? Doktora Reebaa meeqa ati beeku jechuudha bar waan abdullee. Wallahi. Ani shamarran bira ga'e hundi isaanii asumaan gaafa Amma maal beektanii hojii dhabduu kun saffaa kan Suudaanii tokko beektanii kan Suudaanii kaatu san. Isa san kaayatee hojiin isaa maal inni? Maqaan bandeetti dhabdee namni saffaa itti warabban kaaba hiikoo kana ani akka kooti namni jaallatu hin jiru. Ani ila ilkaan kooti saffaa miti sigaaraa jedhanu shiishaa jedhanu. Beekama kaayadhu guyyaa takkitti saffaa kaayadhee beeku hidhii kiyya kana keessa kakadhu. Wallahi warabbal kaaba kee wadeen beeku. Ani ofin jaaladha baay'ee. Waan akkasii maafan shiishaan saabuutu nama waa suusi. Shiishaan saabuu, sigaaraan saabuu, waan ilkaan koo akka waan daa'ima waggaa 7tti bareedan argine hinaaffaan du'aattu sin ilkaan koo argitanii. Haya ishi mee atamma kakadhu ani homa waa dhugaatii Pepsi Mirindaadha achiin harkaan caatiidha waan biraa irraan ani nagaya rabbiin natti ragaadha dhiitii iftaanii kanaan nangayni amma na haa gombisu jedhi kakadhu oola. Maal dhugaatii jechuun maal akkamii alkoolii waan adda addaa moo? Homa kamiiyyuu waan araada jedhamee namni itti fayyadamu. Araaduma waan jedhamu ilaaha. Yeroo tokko tokko duraan yeroo tokko tokko si dabdure biiraa heenikeenii kana yeroo tokko tokko ni dhugan ture ni dhiise bakka dabbare. Duuriyyummaa keessaan baata barte duuriyyummaa ta'e dhiifte keessaa baatan jibbite. Heenikeen አንዳንዴ ሲደበርበት ነበር dhiise immoo inni obsu bara. Akka jiru ati aadaa biiraan keerii dugdaa dhaabata simmeetiin dubartii keessa badee dubartii yaadachuu dhiiftee akkana ona galtaadha akka hurrii gara cinaalu. Hurriin Miira akkasii keessa galchitee akkan waa ulfeessu barbaadde no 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 abdusseen kophaa galaa minaamin hin jiru miira keessa na Maal rabbi jedhiiti dura fuudhi ulfeessuun duratti akka waa ulfeessu barbaada. Fuudhi dura ulfeessuun dura. Bar daa'imummaan na gabaafa'anii abdussee ati kana maaloo na fuudhu qottaa nyaattanii. Amma miira keessa galee fuudhu laa amma akka fuudhu jettanii abdussee ati ilmoo dhalchitu ati akkana. Ati giiftii koo ganaa nama biyya bulchu maaltu isa biyyummaa kanaan dugdana qochiseeti. Ati gitee haadha faadha ati yoo dhalte ani leenca fiigan na gaafate dhalte san jettu ati amma illikii keessa na galchiteetiin ulfa kana gadi bayanii ruuza seeta kan suppermaarkeetii irraa bitan. Ani amma otuu gahee isa guddaa akka keetii kana fuudhe miila kana akkana natti martee dugda keessa gichi na goonaa achumaan dugda. Miilli kee tokko ittiin dugda. Kana egaa afaan afaan qabachuu dandeessu bakka. Sijjammir ati bishaan daakuu hin dandeettu baay'ee. Bishaan daakuu yeroo jettu achi waan baalagee naa ta'e ka'an akkan yeroo ati kophaa jirtu mana dhufee waa balleessu nan godhin haadha hariidhaan nan dhufa baran. Bishaan daakuu jedhee bara. Water, you know bishaan? Yaa, afaan Oromootti gaafa hiikamu sanuma. Garuu Abdusheen akkana jedhe, xiqqoo siisii kophaa jiru manatti na argannaa nana jaalala miira kee dhaggala. Wallaahi. Liyaa bira dhufte, Abdusheen akkana na godhette waan haasa'in. Xiqqoo. Wallaahi miira keessa galeetanii achumaan aariidhaan waa ballee dhalaan obseen jiraachuu jira. Haasifaallee argitu malee nama hin miira keessa na galchite. Sabboona saabaa kan jedhu tokko. Na kalaqatuu hin dandeenye. Yaa jammana dubbata akka ijaa jechuudha tikiteeranii kaanii kan miira sitti mattee kun achumaan achi keessaa bahuudhaaf ashadu alla yaa jamaa afiina baasa maaltutti na galcha haadha baatee adaraa waan barbaade leenca 10 fiigan asumaan na baamu. Intalli kun miira keessa na galchitee waan hin taane na gochitee dhuu deemti bannaataa jechuudha dhowwaa. Ani nama nagaa mataa gad qabatee dhoksee jiraachuu jiru. Yeroo simmeetiin na cinqe sooma rabbiin hin kadhaan. Yaa Rabbi na eegedee. An baay'ee Rabbiin ni keeri dhuga jette maaltu si rakkisaa yookiin? Inde ati jaree keenis hin beektamoo? Inni keenya hin beektamoo? Waan inni fayyadu, waan inni fayyadu. Hamzaan illee isa dhugaa barisa ture keessa irraa fixe. Hamzaan dhugaatii inni keenya dhugu. Inni keenya jechuun dhugaatii alkoolii keessaati. Hamzaan waan macheessuun baqatan du'e bade. Habiibi kiyya maal ture keessa irraa arraabe Hamzaa akkasitti? Hamzaan fakkaate. Rakkina mataadhaan dhaabbataa ture intini suudii kanatti. Intini suudii irratti mataadhaan hojjechiisu argina. Waa arraaba jedhan, waa arraaba jedhan, Hamzaan arraaba. Aboo sooma keessa waa'ee waan baalagee naa ta'e waan irraa baasta. Mina hinati nechi. Baalagee. Arraabu yoo siif jedhu laali kaa, arraabu yoo siif jedhu jira miti, distii isaanii yeroo waa itti nyaatee ka'e jechuudha deebisee arraaba. Santu rifeensa irraa fixe. Naa mana. Haadha baatee waan arraabuu gaafa jedhu namni waa biraatti hubata barbara kana, namni waa arraabuu jedhu achuma qaxxitaa waa biraa bira dhaquu jalqaba. Waa arraabuu taate achuma karaa waa biraa deemu maal maal qayyarame jira. No, waa arraabuu yeroo jedhu namni achuma waa biraatti fudhatama bara. Saanii arraabuu yoo jette illee waa biraatti fudhata. Waan akkana. Hamzaan isaa iyyuu waa arraaba gaafa jettu namni nama kana booda Hamza waa arraabuu dhiiftee taa'ee itti koomintee dhadhaa itti kana booda. Guyyaa tokko. Walla takka wayii waan jedhe hattuusi arrabee seenaa maal himna osoo tun dachee ilmoon qabu fuudhee jaartiin qabu. Dhugama jette walla. Wallaan ilmaan baay'een qaba. Garuu jira miti, ilmaan baay'een qabaan. Garuu akkana jedhee hin himu mal. Ilmaan koo gaafa takka abbaa inni na barbaaduu isaanii noonu. Baay'een qabaan hin himu mal. Gama biyya galte farshoo dhugde naan jedha Hamzaa, uzu billaa min shaitaan. Hamzaa koo miti kan jira jira. Eh wallahi. Argitee ani gurbaa madaadhaa kana dhugaa isaan dubbadha, inni dhugaatiin nu godhee inni ilaala haqaan dubbadha, inni garuu otoo isa ta'e soba fa'i namarra ka'a. Hamzaan machaadha. Abdusheen machaadha akkana kana. An garuu Hamzaan dhugaatii waan akka alkoolii nu godhee dubbadha. Si jala jiraachuu isaan argine dha. Haadha faatee si jaaladha garuu baga na jibbite mul'ooti. Bareeddu koo galata na jibbu miti. Waa'ee arraabummaa kanatti akkamitti itti deebinee dubbannu moo akkam? Waa'ee arraabbii Hamzaa kana. Jara keenya, waa'een arraabbii Hamzaa kun akkamisa ilaalamuu qabdi. Haadha faatee wayii. Nyaata nyaattee kaatee illee yoo dhiqeeni matbaqatti si erga maaf arraabdaate isaanii deemtii waa hunda. Hamzaa waa arraaba jetti amma kana booda isaanii illee dhiite distii ol keessa. Hamzaan as jalatti ee dhugama arraabaa ture jedha. Abaaboo funaa kennaa. Abaaboo afurraa guuta. Kaatee akkaataa inni itti arraabu nu argisiiftu dhugaa rabbi. Abaaboo Abaaboo afur afurraa guuta. Ababaa afur. Firii abaaboo afur. Shaanii akka hangaan itti arraabu argisiisuu qabdi ati baate. Shaanii kamii arraaba. Ani nabbi abaaboo afurraa guuta. Guutaatti kaatee akka hangaan itti arraabu nu argisiiftu. Abaaboo afur. Ababaan lama namni biroo lama. Nama abaaboo guutuu hin jiru. Akkamitti 1000 gallee akkaataa Hamzaan arraabu sana argisiisin jedhaa sila. Lafaa ta'e ati Hamzaan akka xuu Silaala. Are you serious? I am not serious. Silaalaan kun eenyudha? Allahu akbar, akkam bareeddi. Ameen. Yaa ilaahi silaala. Lafaa ta'e wayii si jalatti. ሲላላ ማነሽ? በእናትሽ አቤት profile ሽ እንዴት አባቱ እንደሚያምር። ሲላላ አሜን jedha maqaan isii. ወይኔ ሴቶች፣ አንዳንዴ ቆንጆ ሴቶች አሉ ለካ ቲክቶክ ስር። Kan akka haadha baatee bubbuluguu qofanna jala jiran si'a. Ana sijjamir sooma kan kee sooma keetiif sooma rammee kabaranaa wallahi zero. Abduu sen takka tokko shamarran fuula kana diimatu ibsu arge. Jedha hagan jirre sanii miira keessa galee gogaa kana of harkisee. ወይኔ yaa rabbii kiyya, uummanni maraate bannaatachi. Sooma guyyaa sadii itti hafu soomanna jennaan mucaan nu dogongorsiti. Hamzaan waa arraaba jette, distii arraaba, qonna arraaba jette. Mister Hussein kabajamoo dheengadda na garaftee miti. Ish, waan argannaan ifati. Haadha faatee na tumsiiftee mi dheengadda? Abbaa eessatti argatta? Bakkiitti argattu eessa? Dandeettiin argattu. Mister Hussein leenca kiyya baga itti naa muddite goota koo ammallee kootti jirutti. Waan arganna jettee namatti hin dhaadatin ati. Jechuun waan arganne jechuun bara. Siifu Oro. Barnaataachuu meeshaa shamarran babbareedduu ammallee waggaan keessan 24 gadi yoo jiraattan koomentii koo jalatti haa inaan jedha. Shamarran waggaa 24 gadii taatanii Haa isin jedhanii maal goota rabbi adiiti 24tti miti 15tu haa yoo mana kan kee dhuftee bultee bayaa jirti maal goota? Ati jireenya dagatteerta bar. Intalli kun mana kee dhuftee bahaatti jechuun maal jechuudha? Abduu sen jaartii ofii tokko harkarra oofaa tap tap godha tap tap godha jaartiin bira kaatee dhibbi gara kushiidha. Dhugaa rabbi. No, ani akka nama miidiyaa irratti gaafa miidiyaa kophaa waan hin jiruuf malee gaafan jaartii fuudhee እኔ ስራዬ እንትን ነው፣ ሌላ ነገር ነው። አንድ ዶክተር nan beeka waan ta'eef. Abduu seen morma ol waa jaalata malee. Yaa Rabbi wiinii tiyya, yaa Rabbi wiinii tiyya. Ta'u bakka na irra na goota tokko waa tokko biras hin qabdu. Habibi ki ammaan tana gifterri naa dhufe qabi. Dhugaa Rabbi naa dhufe gifterri koo, oh my God, oomanii koo. Inni gargaa fudhachuuf ilaa wanti isin akkana dhaattu tap tapiidhaan wiinii keenya hin gadhiifnu. Isin gifterri naa dhufe minaan. An kan jedhamu shamarran tokko tokko dhiirri tokko maal maal jedhu beektaa, Abdusheen kun akkana maaloodha jedhu. Ani miira keessa galee yoon du'e isin hin tokko. An of sabareen sooman soomaa beelaan hin dabarsa. Eenyuman hin tokko. Gaafa fuudhe anuyyuu bakka. Sanaa Maaltu tuqaa maaltu tuqaa wanni tuqan sun maal inni? Maqaa isaa dha'uu aannan adiidha jechuun miti. Warri Abdusheen akkana maaloodha jedhan kun na dogongorsanii akka tuquuf yaalii guddaa godhaaru. Batalee shamarran kaayiruu keessa. An tuqe malee nan du'a malee. Hin tuqu. Gaafa fuudhe Jabal Abduu Seen gaafa shamarran Jaappoonii halkan hirribaa godhattee afoo isaa deddeemtu Abduu Seen girgiddaa dhaala akkanatti girgiddaa. Waan hin beeku surprise. Maal ammaraadhee sila miira keessa na galchuuf Jaappoonii miti yootiin paantii uffatte girgiddaa dhaala. Maaltu miira keessa galcha? Eessa ka jirtu miira keessa galcha ligidoofter taati. Ani miira keessa galuu jibbaa miti bar. Sheexanina dogoggorse waan hin taanetti na utaalchu gaafan girgiddaa dhaala akkana jechuudha. Hin jaalladhu. Dogongoruu fedhu. Sheexanina. Sheexanni ajaa'idha bar. Ati amma mana keessatti Jaappoonii uffattee na jala deddeemuu qajeelaa ta'e jechuudha bara akka utaalee sirratti. Alsaanaa Ati rageessa. furrii gaara jira. Afariin safu. Wallahi nan du'a malee haadha baate yoo abdulsee yoo itiin paantiin jala deemte girgiddaan laala inumaan godhu. Ijoolleen abdulsee yoo namni paantiin jala deeme minaa yalla malsama. An amma gaafan waan hin yaadu galmaan ga'utti durbatti bu'ee durbummaa koo namaa kennuun fedhu. Dingileen xabbiqaa. Abaaboo afur naa kennu. Abaaboo afur naa guuta. ሲጀምር ድንግል የሳ ሆቴል እንጂ No, an dingileen እየጠበቅኩ ነው። በጣም አድርጌ ነው የምጠብቀው። yaa Rabbi Shaka qofa kana shamarran akka durbummaa koo shamarran qocobbee akkamiitu ilaala wayi uumama uuma dullattii karaa lafaate kanatu otoo hin fedhin irraa fudhachuu jedhu. Yaa Rabbi gaafa durbummaa koo balleessitu uuma guddaa akkanaatiin balleessitu. Yaa Rabbi haa Namichatti hoolaa kanatti abbaa kiyyaa godhan. Hantee hantee በጣም hoolaa natti gaanjara. Karaa daarii galte isaa makiinaan itti ijaa dinnicha gurguruudhaaf yoo ta'e maskootii irra irratti godhamu. Kara hidhee biyya jirtu atoo kasa labaaf ta'edhan hicciiti kan kee dhaga'e deengadda. Kasa labaaf ta'edhan hoola. Kasallan kamitti baasaa? Kasa labaasaa ammas gara deebee abduu san gizee biyya jiru saffaa hin beektanii kun ka hidhi jala cuqqaalatan san ka akkana kaatan isa san gurguradhan gizee biyya hoofee jechuudha. Hoofee dubartoonni sabbata waliin sabbata keessa dubartoonni akkana sabbata keessa kattee hundi hidhatu san hoofee san fa gurgura jedhan. Hoofee. Inni keewwachuu jalqabde mootarii mana duwwaa keessa jiraata. Misootitti jabaadhaan. Yaa jira keessa shakkeeraan saffaa saffaadhaan hedduu kan. Tarii qobammaan itti dhagaamee naan saffaa keewwattee machooftee rafaatti ilaali. Yaa Rabbi inni salphisiin intalli kun. Dhugaa Rabbi tamboo kaayata. Tamboo ee tamboo dhugaa kee jettanii tamboo kaayata. Ilaan bifannaan ilkaan ilmoo namaa laal ilkaan warqii fakkaattu shiishaarraa sigaaraarraa waa hundarraa bilisa taate ilaal. Ilaal. Habiibii kiyya. Namaatti bareeda bara. Kan nama caatiidhaan. Ani waan araada kamuu jedhame waan araada kamuu jedhame yoo pepsii takka taate nala guyyaa takka homa dhugaatii jedhame raayyuu pepsii takka yookaan miriinda takka jinni jaan kaati godhe ooftu san miti bara kama nama haraqee ni keelii dhuge bara haraqee ni keelii dhuge jedhee bara ragaa ofiif ba'ee. Waan dhugne jedheera ani bar baay'ee wanti hin dhugne hin jiru wallaahi. Ani wuskii iyyuu dhugaa ture garuu nan dhiiseen jedhe bar bakka ta'u kun. Dhuga dura maala wanti dhoksan hin jiru wal. Yeesoo liji waan barbaade ta'ee ka'e dhiisa. Garuu hin dhiisa suusiin qabamu. Hidhattaa itawaa. Saffaan isa idii jala keewwatan jedhaatti barreessa tokko akkana jedhee filan jala keewwateen. Kakku'ii kun jala kanatti dhugaa rabbi abduu san hin dalagu. Waan dalaguun naa kennitee jennaa daddi jedhu. Paantii deddeebiin malee ilaaluu dide gaalaa Paantii mana keessa deddeebiin dadhabe. Abduseenii dalagu. Kottu nyaataan dalagu itti miira keessa na galchitee na qaxaqqaxoo. Nama naa kennu hin qabu. Sheeris godhe nama rakkisu. Akkana wal amanne taanaan wallahi kama carraa Jira garuu sheer gochuun eeyyella. Ati amma wallahi warri ati angaattii naaf kenna makiinaa naaf kenna jettu warra ati sheeritti godhannaan dhufu malee ofiin dhufee si intin hin jedhu. Warra ati waan Wallahi billahi rabbiin natti ragaadha harka na haa qabu. Wallahi harka na haa qabu. Sila wallahi si biratti waan iiziidha waan ta'eef homaa sitti hin fakkaatu. Wallahi ani sheeritti hin goone. Muzee modereetar isatesh. Okay isateshaan. Warra asitti dulloome keessaa kaafnee ijoollee jadidii warra haara haaraaf kennina qoyam. Muzeenis modereetara feeti mana kanatti. Qoy qoy warra ergasii modereetara guurratee mana kana ajjala rarrafuu gaggeessinee warra haara haara ol galchaa deemu. የተኙትን እንቀዘቅዘዋለን እንደመቅሲና ደመቁ ቀቡ ለምን እንደሆነ አታውቁም። Warri raftan waggaa tokko Ida kiyya kanfalaa jira. Ilaa ammaatitti wiinii ama sadi namoo itana idama kiyya kanfalaa jira. Waan qixaatiin fudhanneef jecha jechuudha. Idama kiyya kanfalaa jira. Na qaxxa'uu hin danda'u jechuudha. Qixaatii kiyya idaa kiyya ofirraa fixutti. Manatti kireessee bar haga ammaa kiraa manaa kanfalee ofirraa fixu. እንዴ maa jechuudha moderator namarraa qoy namarraa kaasee fixa. Qoy buzee namoota 30 wayi guute namni moderator baadhatee dudu'e mana kanatti kan dudu'e maqaan TikTokiin irraa gubate fa'i jira. Warra du'an rabbiin jiraas hin deebisin ilaa kunis jalaa gubateera TikTokiin isaa. Eenyuun maqaa isaa iyyuu yaadatu. ማን ነው? 29,000 ይዞ ተቃጠለበት። ገለቡበት አለ kunis. Yaa Rabbi lubbuu jaraa maari warra moderator fudhatanii dudu'an yaa Rabbi lubbuu isaanii maari. Yaa Rabbi akka jarri dammaqanii warra du'an as nuu deebise. Ishi. Wallaa ijoolleen dhugaa sin jette waan sin jedhan abduu seen nama guyyaan boo'ichaa irra darbe fakkaata boo'icha eegale. Saboon jalli kun mataatii nagaa miti jechuudha bara. Mataan kee nagaa miti barate. Maraachuu kaatee rabbiin si hambise. Abaaboo afur utuu naan kennee jira. Haadha baate adabbii tokko fa'a. Maal adabbii tokko fa'a qaba makiinaan si moo hidhee qaba kakuma takkaan si moo hidhee qaba deemee hidhaa ofirra kanfalaan daha. Adabbii tokko fa'a hidhaan hin deema baqara. Shut up. Adabbii guddoo intala. Habibi, adabbii 14,000 qaba, adabbii 1,000 sirraa qaba. Reefi hidhaa ofirraa kanfalte tokko kan soolootiin tokko kan abiiliiti. Guys, dhungoo ajaa'ibaan dhungatte ganamaan Uzee. Uzee koo moderator ይገባሻል በቃ። Ijoollee mana kiyyaa tap tap godhaa haa tarratti jedhu inni rabbiin fira nuuf fiduu danda'a hin beekamu tap tap godhaa jim jedhaa. Follow naa deebisi doktor. Okay, follow si deebise mangistii koo yoo follow mallasu. Yaa Rabbii hiya abduu seemaaf Hamzaa kana yooma kanarraa kennachiifta ati TikTok kana keessatti. Maal haadha faate ati bar rakkoon kan kee Rabbumatti si dhibbee bara ati amanuu didde malee himanii ati dulloomte duudhaaf dhiyaatte namni maal jechaa si jaallata wayi. Amanuu didde dirqii hordofta bara. Wallaahi dirqamaan. Namni akkamitti dirqiidhaan ani ijoolleedhaan mallee du'uun kaane. Inni osoo na jibbanii akkasi makiinaa diimtuudhaan qurxummiidhaan mataan kiyya malaata osoo na jibbanii hoola. Wallaahi gisee dhibba sheeritti goote maal du'aa jira dhagaa qabee jetti barreessitu argeeraan. Sheeri gisee. Ani osoo share godhe wallee osoo share godheeti nama kennee nani fanneetti share godhaan nama qabaa bara maal ta'a. Haadha baate ati amma du'uudhaaf akka kaate amani himanii dirqiidhaan namni namni na jaallata ani ijoolleedhaaf hin godhin. Bakka limoot ነው jedhe. Gaafa sana anooyyuu garaa si laafna. Ichi litimoot ነው. Tasaa kuttee jirti abdii muratte jenna. Maalati? Amani. Sume maal balleessite rabbiin dhiifama gaafataan tokko. Wallaa tokko hittiste hoolaa jedhin naan jedhe. Wallahi takka jireenya koo an biyyattuu biyyatti dhali tokko sangaa jedhan tikseen beeku biyya bees tikseen beeku an akka daa'imummaa kiyyaan ka'een በጣም ከባድ ዶክተር ነኝ። ቻይና ሀገር ሄድኩኝ። Buzeen illee hiyyeettiin tun jala san teettee modiitera kadhattee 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 gargaara dhumarratti 400 ol darbite. Hiyyeettii abboon. Qoyati maaliif giftara namaa irratti akka yaa Rabbi akkamitti namni giiftii namaa kenna siinuu nama ra'u taatee tuuti. Nama qurxummii akkasii kennu fidi jedhee bara makiinaa argadhee nama qurxummii akkasii kennu fidi. Daha akka kan keetii walitti qabu. Yaa Rabbi. Mee warrumti giftara taatan mee Maamii Jamaal galatoomne. warrumti Nama 10tti giftara jecha yoo akkam godhe isin kadhatte giiftii naa kennitu kana qofa natti himaa. Tarii ana qofa kadhannaa wallaale moo maaliif iyyuu abdu si kana uummanni akka giiftara hin qabne wayitti ilaale mee natti himaa. Ana kadhannaa wallaale moo jilbeenfadhee kadhachuun qaba mee natti himaa. Giiftara kan akkuma namni giiftaratti namaa kennu kadhachuu qaba. Naa'imaa bannaataachuu harkaa badee. Madammanaa አለብኝ moo jilbeenfadhee jedhee yoo taa'e qurxummii tokko ofii hin kadhatti jedhu akkatti kadhatan beekii ta'e harkaa badee uummanni kun. Kadhannaati maaloo ajaraa akkana gaa goota ko yaa rabbi ana kanas arraba kan akkatti kadhatan na barsiisi malee rakkadhee bara. Wallahi ani akkuma yoo harkaa badee akka namni itti makiinaa fa'i walii kennu kana wal kadhatee. Maaloo adaraa akkana ta'e goota ko ana kana yoo ta'e lubbuu keessan jira. Yaa rabbi. Aku tuh dulu kalau mana kan di baju dan tahu pada dewan lagi. Sabaa hin qabdu yaante sabaa zeeroo sila walii malatti. Mamaan isa Wallahi sabaayidhaan namni kamuu nama tiiktookii kanarraa ofirratti qoosee nama bashannansiisee dhukkee kaasu hin jiru. Kadhannaa itti beekuu wallaalean bakka kadhannaa yookiin fuula koo kadhannaa ta'u. Eegas namni mana namni baay'een fuuluma tokko tokko laalee rifatee giiftii kenna baru. Fuula kootti yeroo hunda waan kolfu waan fataa jedhu. Namni ana dhiisee dhaqee nama biraatii kenna fuula kana laalee waa kennu dhiisee. Wallahi. Fuula kana dhaqeetani yookiin bakka wayii tokko irraa maaksii wayii waan namni ilaale miskiina jedhee giiftii naa kennu wayii uffadha malee. Yeroo hunda yeroo namni mana koo seenu nan kolfa nan taphadha namni dhiisee dhaqee isaa fuula kana buuse. Maaloo maaloo jedhu makiinaa kenna. Ahaa. Dirqama yeroo namni mana namaa seenu maaloo rabbi jedhaati qurxummii tokko naa kennaa. Nan du'a wallahi akkasiin jedhan. Maaloo rabbi jedhaati makiinaa tokko naa kennaa. Wallahi siiduna ati akkasii bar ani akka namni makiinaa deemtu naa kennu akka uummattiin fuula koo kana miskiina godhe maaloo makiinaa deemtu naa kenna. Qurxummii naa kenna. Otuu jedhee naaf kennama bar anatu yeroo hunda kolfa. Nam bashannan namni immoo nama fuula kolfu akkana fataa jedhu kennu bar nama. Maaloo nama qaba. Jedhee fuula fuuluu qaba akka namni makiinaa yookiin qurxummii naa kennu. Wallahi qurxummii dhabee jiraachuu. Tana hiyyeetti maddeen tana qabu naa guutu. Abaaboo naa guutame. Ijoolleen koo warri taatan. Wallahi ani kolfeeffataa jechuudha bakka wanti tiiktookii dhufu. Miskiina ta'uun du'e badee naa deeyya. Duruma Akkuma naan guutta kaasee miskiina ta'uu kana hin eeyyamu. Gaa'is abaaboo tokko. Allah yaa naqaash. Aboo rabbiin dhumarra si haa qaqqabu iddee rakkoo laa ilaa namni akkana taayimingii dhumaa irratti kaa'ee abaaboo namaa guutuu qabnu namatti tola ta'a. Abaaboo guutan malee maal sii kenna mee? Mee maal sii kenna abaaboo guutan malee? Fuula kootu miskiina fakkaatu siin jedhaa jira. Nama fuula miskiina akka keetii yaa kennan. Maaloo kennaa fi warrachi jirtan. Koo fuulli koo sooressa fakkaata akkamitti naa kenna namni. Fuula sooressa laalaa rakkataa dhiisee yoo sooressaa kenna cubbuu ta'a. Eefita. Laa ilaaha illallah. Yaa buzee koo, yaa buzee koo, yaa hiyyeettii koo, hiyyeessa akka keetii gammachiifte yaa miskiina. Mee ofii boo'ee ati waa'ee ani koo rakkoo irraa achii kun ana malaan giiftii naa kenname dandasuutti jira laata. Bonsee. Minaa gabbaa sila buzee mi'aawwan waa Inaante akkuma kooloo duratti buzeen ammaa militti anatu isinin jedheeti ijoollee mana kiyyaa sheerii fi harkaan godhan akkuma itti buzee. Maal haadha faate baddaa tasga maalaan amma qoy galateeffadhee fideera busee galateeffadhee Yoo buzeen hin miliqini dhaga'i yoo buzeen hin miliqini wallaahi billaan namaa miti. Busee koo ወይኔ እኔ እኮ ሰው ሲሰጠኝም የተደሰትኩ ነው። እንደሆነ አምልኮ አመሰግናለሁ። Boo'ii sirra cafaree. Biloo welcome qaalii namaa. Respect የኔ ቆንጆ ብላ አለኝ። Mi respect. Respect የኔ ቆንጆ ነው። qurxummii argannaa respect የኔ ቆንጆ። Respect my love my taxi. Ijoolleen biyya tun miskiina gammachiisuu numa beekti bara. Ol ka'i goota koo ammaa dabbii bakka ka'i. Adabbii kamaalii fudhata habiibtii habiibii kamaalii fudhata adabbii kitaabni. Intini afaan diimaa sana irra gangaladhu akka barmeelii moodidhaa kan jedhaa gangaladhu. Makiinaa diimtuu yoo argatte sii gangaladha jedhee bara. Kanaan ala adabbii sana qaxxa'uu dandeessu. Makiinaa diimtuu yoo argatte sii jedhu. Nabi Muhammad. Giiftii koo kadhannaatti hin beeku makiinaa deemtuu miti. Qurxummiyyuu tola rabbii keessa naa kennite buseen. Anasii kadhata ila dhageettaa ila anasii kadhata makiinaa diimtuu nama sii kennu yoo argatte sii gaggaladhaa si jedhe barfumte. Anaaf makiinaa deemtuu naa caalan qurxummii isin naa kennite dhibbaa dhibbatti gammadeera. Itti Fixadhe gammadee. si jedhaan Museen fixadhe tarmaa qatta isin jechuu jirti. Kan naa dabalu fixatteetti. Minti maslaallesh kan adabbi kun lammaffaan duqeetii fuula kanatti dibattee yoo Adabbi lammaffaa. Yoonii maal dhagee wanti sagalee guddaa sanaan teessee jetta akka uummoon. Sadaffaan bishaan shaanii guddaadhaan fiddee gidee 20 keessa baddee afuurti jedhe. Kai. Adabbi 14,000 mooyaa tureetiin jedhe inni hiyyeessi. Qaba lammaffasii kun itti kaanaan shuraaba kana tarsaasa. Shuraaban akkam jaalladhu kan. Shuraabni kun mooliidhaa bitame iddoon birrii 5,500. Tarsaasuu kan jira kai. Kai. Ish duutu 500,000 moolii bite jedha. Wallahi shuraaban moolii keessaa bitame. Hii'in. Raajaa mataa ingiliffaan uffatee. በጣም ከባድ ልብስ ነው። እንዳልከብደው ወልቃ ያለብኝ ከዱቄቱ dibadhuuti yoo ni maal jedhu sagalee guddaa rakaatu. 400,000 jechuun birrii Itoophiyaa kuma meeqa akka ta'e hin beektu shuraaba tokko Jaappoonii kuu. Ka'igaa Innante taaptaap godha buseen isaa fixattee lixxeetti taaptaap godha. Aboo giiftara kiyyarraa bu'ii ka'e dabbii hundi waan inni Saree situ giiftara kiyya tuqee bar situ giiftara kiyya tuqee bar situ giiftara kiyya tuqee bar daha. Amma kan itti duqeetti dibadhu. Shee godhadhu barbaadde bannaatish. Akka adii kana isheen yoo uffatu bookii na girgiddaatti buusa. Sa'aatii namni qurxummii naa kennu. An qurxummii miti 500 naaf kennan jedhee eegaa jiru. የተደረግኩት በእውነት Miskiin miskiin. Kanaaf qurxummiin guddaadha yeroo kanatti leenca naaf caala yeroo uummanni akka jiru warra rakkataa fuula miskiinatti fiigutti lakkii abdushee dirqama akka giiftiin kennamu fuula kana godhee boohuu qabatte kolfi jettee qurxummiin irra oolte maal abbaasaa kai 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 ol kai. Ambar baga si kenneedhaa jira bar garuu ni militti ammaa militti. Abilibtu inshallah amma duqeetii keetii yoonii maanyaa sagalee guddaa barbaadna nuti jettee teessa akkas ol kai ol kai ol kai. Dhiibbaa sanii miidhagu. Dhaqaatii naa'imaa warri adda haa jettee satii na arrabsitu garaanis hin dadhabe bannaa taatu dhaqaatii Abdushee yeroo hunda kolfee bashaasha taphachuu malee fuula miskiina gochuun beekuudhaan fuula kanatu rakkootu Abdusheen akka giiftiin arganne ana maree ittiin taleerra ga'u jira. Wanti Abdusheen tiiktii Namni nama babbareedee ta'a yeroo hundaa namni na jaallatu babbareedeetu manaa taa'u naa kenna malee dirqama kafeetii fuula buujalee baadhadhee taa'u qabu. Amma mee buuseen ta'e asirra waa siyaa kennitu. Akka kana Abaaboo lama namni bira. Ijoollee bira kiyyaa. Adaraa jaalmarraa abaaboo naa buusa. Adaraa jaalmarraa hangaataa Ibrahim. Adaraa hangaataa Ibrahim adaraa jaalmarraa meeqa abaaboo naa buusa jedhanii. Dibadhu dibadhu gootu kusiri. Abboo dibadhe kana cabin ittanii namicha tanas foola. Fuulatti dubbatti dibadhuuti yoo maanyaa kee wadhuuti jedhu. Chaalenjiin naa guute maa balleessi darabbi si haa balleessu. Hoola. Buuseen keessaa qabu. Buuse toyyuu isbi chaalenjiin alatti an kennuu hin danda'u abduu see balleessi balleessi isbi chaalenjii abaaboon hin guunne jettee hin beekaa. Amma dubbatti dibadhu yoo maanyaatti kaadhu giftii koo amma haadha faateetii jedhan nuti hin beekne tan. Yoo maanyaa sagalee guddaa feena. Allahu akbar. Ijoolleen mana kiyyaa maa sharri yoom sharraa gootanii gadhee kana fa'aa isaanirraa qabdan akka duratti sanitti. Firfiri yoo maanyaa sagalee guddaa sana goota kun. Allahu laa ilaaha illa. Wayyoo maal fakkaata ta'e? Ila. Innaa lillaahi wa innaa ilma jaanamaa inni jedhan bulguu ija afurii. Laa ilaaha illa Allah wayyoo. Haadha faaxee yoo maanyaa sagalee feenaa maal? Yooni maanyaa na bira yoo. Aboota tuqini yoo maanyaa guddaa sana fidi. ምን ትመስላለች እቺ ድስት? Meera si bira haa ba'u. Fidiyoon maanya yookiin isuma qoy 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 Allahu akbar maan intini haaraan addisiin dhufaaru kun bakka kun ta'u dhiif sagalee kuma jijjiiri kana irratti sagalee guddaa irra kaa'u kun haa ta'u fattee fakkaattee jirta. Asii qixxeesseensa sagalee guddaa irra kaa'i. Ana namni naa guutaa jiru hin jiru baga balleessee jiru siidha. Sagalee torbaffaa irra geessi.